harkafuna kamultan ta wotoda khabajem ta dakhenya ti berarisa ganta fanoro motra odol kala khana ka benedi an nitra odol kala khana ti wajnis andini mamat bara bajeta khumala mafi khuda turbati bulchin sagari dagag sufi mala maltum maraf kusachu dan ta jela foya khinuti fanan ka miti khinna moto biron abalanga oli gala nanno kharadi besisem birichi khanis ta jela da michafo yusuf ajo jeta majru fi kharira hujra ul majru gama gama tram hamza sufi mo balno dukhna kitanu desa biron abalanga oli gala nanno harari akata hujre biricha chimsu ndendam urati gama gama gagge sujil kabe kayon gama gamicha hujre barbajita kuma la mafi kulaja ke seti hujjetaman gama gamudan milkayno ta jiran chimsan etiusi sufi hankino ta jiran gutu tawo itianan hogana biro abalanga oli gala commissioner lata abdala ibsani jiro kamalkam astaladarna birshu rakole wukin sagare fi akasmas hojma ta badan biso kessati hankino ta bi milkayno ta jiran gama gama kanan kana dababnuta komiy ummata furu kessati ti yefanno itikenno ni hojenna gama gama cherati ke safu hojma ta badan hambisu fi bulchin sagare cimsu kessati kadifegenyan kaptilen garagara ka amun kan irati mareta muto ibsaniti jiro gama gama kan irati aboti alanga ano ta sagal irati ramande mani hojitama jiran fi akasumas directorate in kulala makan biricha kessati hojicha jiro kan irati irmacha jiro to commissioner lata badala ibsaniti jiro hojile roga kanan hojitaman daran cimsu kessati gama gamni kun puwa gudda kan kabutos commissioner lata badala ibsaniti jiro bazitani waradawoch lai gama gama kanarratti abboti alanga ano da saglani ratti ramadewani hojicha jirani fi directorate kudala makan biro balanga wali gala ratti hirmacha jiro ni waradawoch and lai hono yitagamagamu no yallut hirmatoni gama gamicha gama sanitin wata jiratti walabu mafi akasumas gadi fagenyan qabtile garagara kasulan ratti mirecha jiracho ibsaniti jiro gama gamni bifakanan gadi fagenyan tasfamu yerotiyanu hojjechima hojjechu kesetti fi akasumatis hankino ta jiran gutu kesetti bua gudda kan kabutawu ibsaniti jiro yadoni gama gama kanarti gafaman yerotiyanu hojjigare hojjechu fugalte wantanif sirati itti federationis hirmatoni kun ibsaniti jiro bonannat yaw rawi kenye kesatti milkayno ta bi hankino ta jiran addabasun folduratti akamino hojjechu kamna kanjedu gama gama jirra ክራይ ሰብሳቢነትን በተመለከተ ያ አግልግሎት አሰጣጥን በተመለከተ የሰጡ አስተያየቶች አሉ። ክራይ ሰብዱማ ሀምብሶ ተያይለ ፈየሶቪ ከነም ብሮ እረት ዝያዶን ገራገራ ዲያቹን እረት ማሪያቻ ይረ gamagamya kanata simun dendeti yoge suta cimsu kesati bua gudda kan kabuf itu finsan gifu maka kabus ibsaniti jiro woltajin gamagama biro abaran gawli galana ne chatti kopa ikun guyet sadif itu finsan kan gifu muton ibsami jira imamata dinade goro kayo yadame galman go fawasni daldala amanaw maranta yajiru dange sabahu qaba jahame jira ajase misho madaldalana nohrari sabai mamatarium sadinagde gorob yale satin daballe gate himalle fi omisha doksu itteshof hawasa daldalana janella fi ana hakimolin marita sejram kabasne khawajra dimoto communication imoto mana nohrari ranu gate gest balata mubalene saketanu desiti ijesi miso madaldalana no harari daldaltota anajini lafi haki walin akabiyati sababadinedi makrotin dabaligati hakakabe sehintani fi omishadokso itisuf marita isira guya foye sikunta sifamera igale nanichatti gari hoji dambi taxi force hunde sun hodro fi fito nojma kakie sakaturan hubachi saniru hawasni daldalas daldaltota fi ummata hirmachisun gara fuladratti geisa akabo tasifamajrachus ipsaniru maricharatti soji hodro fi fito nojma ጅምሱን ደለልቶ ተከቲሚሻሌ ኢንዱስትሪ ፊ ኢጃርሳ ደበላን ረቲ ተርካፊ ሲራ ጭማራ ከፍለታም ጭምሰኒ ዱበታኒሩ አከስመስ ጂኒኩን ቆፒ በረበርኖታ ኩመለማ ፊ ክራቶርባ ዋንታይፍ ደበሊንገቲ ሚሻሌ በርኖታ ይረት አከንጅራ ኒፍቶኖ ፊ ሆርዶፊን አከጅራቱ ፊ መሪና ከና አከይቲፉፉ ወልደጂ ከነረቲ ከለቲ ካይራ ዱመረቲስ ጎቻ ሲራናላ አከናይራ ኦፍቁሰቹ ፊ ሲራ ፊ ስርነ ከበጁን ሆጂ ሳኒ ወጀቹ አከቀበን ወበጂ ሰኒሩ nanora rete semen section isa kate se konkolata khambolo me yesuf technology hojrol chu foli galte gare se di gage fanera technology concern sa kate se konkolata har karra bili sati mu konkolachi safta jala sa kate ste nikam ya fi gom sa ka wak khenno hinu nejra tegaste balata
Biron gejibaa fi misooma daandii naannoo Hararii sirna riifoormii dhaabbatichi qopheesseen sirna kennisa tajaajila haaromsuun tajaajila qubsaa maamilaaf kennuuf hojjechaa jiraachu beeksise. Hojii haaromsa kanaa bu'uura godhachuun biirichi qorannoo konkolaataa dabalatee tajaajila ammayyeessuuf teeknoolojii biirichaa fi dhaabbilee inspeekshinii konkolaataa naannichatti socho'aa waliin waliigaltee sirna sakatta'insa konkolaataa booloo haaromsuuf sooftiweerii hojiirra oolchuuf waliigaltee uumuun isaa ni yaadatama. Teeknoolojiin kun akka agarsiisutti appilikeeshinii sakatta'insa teeknikaa konkolaataa ogeeyyii biyya keessaa fi biyya alaa waliin ta'uun kan hojjetame yoo ta'u, daataa qaama sadaffaa malee nageenya kan qabu ta'uu abbaan qabeenyaa teeknoolojii obbo Tewodiroos ibsaniiru. Akka waliigaltee kanaatti waliigaltichi waggaa tokko kan turu yoo ta'u, yerichatti biiroon geejjibaa fi misooma daandii naannoo kolleejjiin pooliteeknikaa Harar, inshuraansii giloobaalii fi teeknoolojii Tiyoos waliin hojjechuuf sagantaa waliin mallatteessuu gaggeessaniiru. Waltajjicha irratti komishiniin poolisii naannichaa daayirektoreetiin biiroo nageenyaa fi tasgabbii naannoo biiroo geejjibaa fi misooma daandii dhaabbilee fi keessummoonni affeeraman irratti argamaniiru. Hawaasni daldalaa amanamummaadhaan tajaajiluudhaan kaayyoo imaammata haaromsa diinagdee maakiroo yaadame galmaan ga'uuf ga'ee isaa bahuu qaba jedhame. Daawwattoota kabajamtoota keenyaa gara oduu maddeen biyya keessaa harkannetti yeroo hojjisiin dabarsinu sagantaan jalqabsee ijaarsa zoonii diinagdee Addis Tumoroo bakka muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed argamanitti jalqabsiifamee jira. Oduu biraatiin itti aanaa muummicha ministeeraa Obbo Tamasgan Xiruneh haaromsi diinagdee damee qonnaa wabii nyaataa irratti jijjiirama qabatamaa fideera. Jaangabaasaa maddeen biyyaalessaa garaagaraa irratti qindaa'eef Abdii Usmaan Ballisaa keessatti dhiyeessa. Ministeerri muummee federaalii Dr. Abiy Ahmed fi kantiibaan magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee ijaarsa zoonii diinagdee addaa Addis Tumoroo jedhamu eegalchiisaniitti jiran. Zoonii diinagdee addaa kunis lafa hektaara 35 irratti kan ijaaramu yoo ta'us tumsa dhaabbata ijaarsa chaayinaa CCCC jedhamuudhaanis raawwatama jedhameetti eegamaa jira. Pirojektichi abartamaawwan manneen jireenyaa, biiroolee, dhaabbilee barnoota fayyaa, bakkeewwan bashannanaatii fi jiddugala oolma dargaggootaa hedduunis kan of keessatti haammate ta'udha. Kantiibaa magaalaa Finfinnee adde Adaanech Abeebee ibsaniitti jiran. Hojiin ala karaan abjuu keenya ittiin hiiknu hin jirreef yaadamni siyaasa keenya hojii qofa jedhan Dr. Abiy fuula miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin boru magaalaa Finfinnee kan mul'isu ijaarsa zoonii diinagdee addaa Addis Tumoroo eegalchiifneera jechuudhaanis ergaa isaanii dabarsaniitti jiran. Riifoormiin damee qonnaa wabii nyaataa milkeessa jechuudhaanis ministeerri muummee itti aanaa federaalii obbo Tamasgan Xiruneh ibsaniitti jiran. Riifoormiin damee qonnaa taasifame jijjiirama qabatamaa fiduu eeranii obbo Tamasgan Xiruneh riifoormiin qonnaa TV investimentii biyyaalessaa mata duree kuufama damee qonnaa haa fayyadamnu jedhuunis qophaa'u bananiitti jiran. Dameen qonnaa xiyyeeffannoo addaatii fi hojimaa ammayyaan deeggarame bu'aa akka fiduufis mootummaadhaa fi qonnaan bulaanis murannoon hojjechaa jiraachuudhaas dubbataniitti jiran. Riifoormiin Itoophiyaan damee qonnaa hojiirra oolchaa jirtu bu'aa jajjabeessaa galmeessuu ministeera qonnaa Dr. Girmaa Amantee daa'immanitti jiran. Bu'aan argames investimentii alaa akka simatu taasisaa jiraachuudhaa seerameetti jiramu. Mariin marsaa lammaffaa Itoophiyaadhaaf Soomaaliyaa jidduutti taasifametti jira. Mariin marsaa lammaffaa Itoophiyaadhaaf Soomaaliyaa jidduutti taasifamuu isaa ministeerri dhimma alaa Ambaasaadar Taayyee Asqasillaaseedhaa ibsaniitti jiran. Ambaasaadar Taayyee Asqasillaaseedhaa haala mijjechuudhaan mariin marsaa lammaffaa Ankaaraatti taasifamuu isaatis fuula marsaariitti isaaniirratti ibsaniitti jiran. Fadhiin seera qabeessa Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuu olloota keenya waliinis ta'uu karaa nagaa akka raawwatus amantaa guutuun qabu jechuudhaanis barreessaniitti jiran. Dhimmaalaa tarkiyyee haakam fidaan mariin dura Itoophiyaa daawwachuu isaaniitiifis galateeffatanii jiran.
Boban Serala Socha Trelitri Huma Didemol Totomo Abban Taita Bobada Fi Energy Vegetiram Boban Serala Finfine Kaun Gara Magala Sosa Emaludar Vistura Litri Humidim Kella Burra Yuti Totomo Abban Taita Himemetiram Benzili Litri Humidim Bufata Boba Total Jeremu Finfine Karabom Sajimati Argamu Serana Warabumuranis Hongolata Fem Sanit Femi Oso Emalajuru Totomo Ipsametiram Boban Totemukunis Dalamna Motu Marabis Gari Akato Murtawisatis Eremeti Jiram Garodu Madena Lakal Galakanati Rochis in the Barsano Ifama Aka Gavasa Wajrak in the studio Mota Namumada Bata Motomota Gam Tomani Baseti Galana Gidugali Safi, the Africa Timudatin Namota Huma, the Butter Bowl Baladaf Satilamu Gavasicha Desiram Hali Sutachisan Kun Kanwame Roba Chimafi Galana Chiman and Nichati Yero Roba Jela Mokofa Ferra Hanke Katesib Samiram Sabahanan, Namoni, Homari Baturba, Olrakov Satelamusani, Tianan to Bihima, Barre Salana, that Batamot Moda Gantomani, Farahan Hak, Ipsahena in a Desanurum. Republic Negri Dugalis Africa, Chad, Cote d'Ivoire, Republica Democrato Congo, Liberia, Niger, Nigeria, Mali Fitogon, Biota Lamile Satelamotan, Cabanidam. Balakhanaf Davis Retechenu, Tabani Motomota Gantomani, Michota Sawal in town, De Garsa Motomota, Biota, Balakhana Mitamanif Kabu, Chemsejram, De Garsa Vareme Hunta, Jilanyata, Manajerina Fibishani Fikukuna, Nohana Matutahun, Himejram, Tabani Motomota Gantomani, Gidugalesa Dibeta Tama, Balakhana, Motomota Congo, Republica Democrata Congo Finijerif, Dolara Milena Hudara Madu Isatu Hinamem, De Garsa Hunula Dabalate, Boaji Jerevak, Lensa Biota. Africa Saragadi Hesati, Lobona Mota, Milena Lakam and Balada of Satellajo Resolve, Hankaye Fatetau, Africa News, Gavasil Tram. Dawata Bahava Janta Bahania, the Marathon is particular Galahana Tiro Chisin Daversino. Jilli Topia Olympic Paris Retir Matif Sagantan Bekam Tifi Barasa Masrabia Lissatiga Gifamichram. Odubratin, Bostuanan, Atleti, Letesele Tibogo, Medalia Work Olympic Shijal Kavanj Fatif, Simon Nahua, Tasif Tejerti. Kavasa Matin Sporti, Galagara Rolitik and Difamijat. Gari Athletics Ethiopia Tif Sini Bekam Tifi Barasa Gifamim. Gari Athletics Ethiopia Olympic Paris Sodomisa the Faratir Machulan. Yahle Safin Finnegalev Sendibekam Tifi Badasaga gave a majoram. Sendichi Masaramotum Mabiuli Satika gave a majoram. Sagantarati President Fedri, Salor Zodi Dabalati, Kundalto Nolano Motomatifi Hawasni Sporti Garagar Gamanijan. Athletamra Tolatif Badasni Bri, Milion Otobafi, Nishan in work Echen Namifi Jram. Akasumas Athlet Tigustia Safa, Barihon Aragayotifis, Gedugumatif, Tokotokoi Sanitif Brin, Milion Afur Hen Namifi Jram. Athlet Lamicha Girma, Athlet Lamicha Girma, Bri. Milona Lamaham Badafa Mioto, Athlete Kanisabak Latifamo, Badas Nishani Werke, Hanami Fijram. Bostuanan Athleti Sanich Ima, Olympic Paris Ratti, Medalia Work Ejalk by Sanif Argam Sise, Leselete Bogo Simatim. Injifano Athleti Biesani Hanaboda, President in Bostuana, Jim Matawari Boda, Ayana Biulesa, Akati Ehabajamulapsoni Sani near the Tamam. Athleti Lemmi Bostuana, La Sete Bogo, Lemilia America, Kenny, Benari Kifi, No Lails, Dorgumi Metre di Balamatin Injifatuni Sani at the Mam. Sena Olympic Hesati, Medalia Work E. Bieti Hanjalk Abahan Injifate Leselete Bogon, Adunyarati Namasafisashana Fato. Dendram, Injifanon Atletihana, Bieti Reseti Hala Ada Serifi, Tigavto Magutu Ton, Hangel Maofi, Sena of Hantauja Medram, Parlaman Bia Bostuana, Injifano Honor de Fudan, Gamma President Bieti in Ergada Bersanin, Atletin Kun, Bieti Reset, Bakabar Badetti, Mana Amaya Hutaj is a Chashankabu, Bikafet, Ijarichua Katandofi, Hanafis Gergar Sakatas and Himanijan, Medalia Worke, Olympic Ferencise of Domisata Faber Homalamafi Demi Africana, Medalia Worke, Bostuana of Haninjifate,
atleti Botswana le selesi machudaf hogontoni motuma olano tv lemilen Botswana khumosodumi oliti tilmamaman stadium Botswana tergemani jiren atleti ngendi demi takakun olympic paris serati dorgomi metere dibalama dirota africa jelqaba tawdal lemili america keni betnara kifi no lelis injifachudan sena haregel messageram hiriyota isawlin tawdanis dorgomi metere diba afri saati ricardi africa gel messudan medalia meter gebseni jiren Egan dawo tota kala jam tota kenyo tunggal kala khana ti perari sagan ta fano romo tin tam sasa kala ti toleti ken de fani simbran genya khana fakata wa nur do tani kala ni kenya gudaran kam mati khani sino jentro andi ne amadi kopelen kenya khana bro ti fani turti gari